Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka jirtan hundi keessanuu nagayaaf rahmaan Rabbii isin biraa jiratu jecha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Ka jirtanitti salawaata Rasuula buusaa sallallahu alaihi wasallam. Mucaa xiqqaa fi haadhaa ture. Mucaan sun umrii isaa ama 7. Abbaan isaa xiqqaa irraa du'e, isaa umrii 3 irraa du'e. Gin haati isaa umrii 7 dhukkubsachuu jirti mana keessa ciistee. Gizee kana mucaan waan maallaqa haadhaaf du'aatti bituu dhabee karaa sadaliyaa karaa haakimaa dhaqee sadaliyaa ularra dhaabbatee du'aa gaafateen. Gizee doktorchichi du'aatti kannu maallaqa itti kannu qabu mucaan cahaa kutee jechuudha du'aa fudhatee. Doktorchichi jala ce'ee gizee harka qabee uummanni gandaa gizee doktorchichi mucaa jala ce'u mucaa qaban dhadhawan. Doktorchichi gizee du'aa harkaa fuudhu namtichi tujjaarri tokko karaa deemu jira. Irra oggolee maalii jennaani bara ummaatii na harkaa dhukkubee waan hin du'aan bitu dhabnaani du'aa sun hatee ce'u jira jeen. Gizee kana mucaa gadhiisaa jeen. Du'aa kannaaf jeen. Akkasitti du'aa kanneefi mucaan xiqqaan du'aa fuudhee kutee namtichi tujjaartichi sun qabee hafaleef jechuu doktortichaaf. Doktortichi fuudhee ol deebi'e. Mucaan du'aa haadhaaf geesse. Ama 20 booda mucaan umrii isaa 7 sun baratee doktora ganda sun keessa biyya sun keessa akkaan jabaa ta'ee mana hakimaa banatee achi keessa isaa akkamu jiru. Namtichi kun tujjaartichi kun isaa amata meeqa booda dhukkubsatee ama 20 booda dhukkubsatee gizee hakima sunitti achi deemu jiru. Hakima sun dhaqee gizee akkamu deemu operaasiyoona seenuuf maallaqa guddaa gaafataniin. Gizee kana laaleeni maallaqa hin qabu jee gizee namtichi kun gad deebi'u mucaan sun waraqaa fuudhee itti kanne. Waraqaa kafalamee jira. Kafalliin kee kun ama 20 dura firaa kafaltee turtee jeen. Kanaafuu hundi keenyaa yeroo har'a waa namaa gargaarre har'atti waa harka dhallee jechuu baattu. Wanni kun guyyaa akkasii fayyaduun oolu. Miskiina jiruu fi rakkataa jiru bakka jirtanitti hundi keessan akka gargaartan abdii guddaan isinirraa qaba. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.